Kanaaf alhamdulillahi rabbil alamin nullee amba qixxoofne alhamdulillah maali gaaza argannee gaazni bahee maskaramii bultii hagamta fajaran Itoophiyaa takka warra Itoophiyaa naa hima jaafuri jagam jaafur moshani jaafur yoo guddate akka Itoophiyaatti maskaramii Itoophiyaan gaaza gabaaf dhiyeessuu deemti alhamdulillah jedhame muumichi ministeeraa waan jedhan dhageettanis namni hedduun dhageenna fakkaata waggaa sadiin kana bar waggaa lamaan sadiin kana qamadii dhaqee laalaa muumichi ministeeraa naan jettani anachi dhaqaan jiru eessa dhaqaa jira gaaza bahaa jiru bakka gaazni lafaa bahaa jiru san achi dhadhee daawwachaa jirra xumurree jirra amma gabaaf dhiyeessuu malee addunyaan kaa amma Itoophiyaa hiriira seentee gaaza irraa bitachuu deemte jechuudha. Allahu akbar alhamdulillahi rabbil maali gaaza biyyoonni arabaa bar gaazaan diriirfatanii ciisanii bar kan qonne kan bonye ijoollee ta'een asii erganii kalbi jechaa sigare maadamii fi abonnaalleen itti taphatan jechuudha. Ji'a lamaa fi jaalbanti jaza kallaa kennan ji'a sadii addaa dhikaam ji'a lamaan addaatiin duuba Itoophiyaan gaaza gabaaf dhiyeessiti jechuudha. Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin rabbi abbichuu murii nu haa dheeressu jagna akkanaa qabna laal maaliif dhoofamee gaazni kuni osoo ummanni biyyaallee kaalaallee quban qabne baafame abbichuu kuchisiisan tokkoffaa gaaza asiin dura Ogaadeen keessaa baafamu chaayinaa 19 turre dhumate warrummaan alaa itti bitanii gaaza akka Itoophiyaan gaaza kanan baafanne waan biraa godhuu dadhabnaan chaayinaa kuchisiisan jechuudha. Chaayinaa 19 akkasiyaa 19 18 dimguran achitti gartee maaliif taphaa mitati Itoophiyaan gaaza argatte jechuunatti bakka chaaw chaaw walaa hiyyummaa walaa gabrummaa walaa wallaalummaa walaa gartee yartuun hundintee si bookkisu baabbaay nagatti siree akka mallasiin fa'aa baay'ee jenne san gartee TPLFin fa'aa akka shanee fa'aa faannoo fa'aa baandaa fa'aan baay'ee jenne san gartee baay'ee wanni hundinuu Itoophiyaa keessa Itoophiyaan himaa isinitti himaa turre jechuudha leenca waan dalagee laal maaliif tokko eenyu ajjeesaa abbichuu osoo gaaza kana baasaa quba qabde keenya keessaatti keessa Oromoon ganamsa kuchisiifte jechuudha. Eeka kaleenu dadhabanii goobana haarawaa kana jala yaa'ee barnamni isin qallanuun jecha aween goobana haarawaa fi kaa hundinuu wanni nuun maqaa waamaa turan Jawwishaa, Lammishaa, Gabra Tsihoonishaa, Mallasishaa, Hayila Sillaasishaa akkasitti akkasii turan Oromoo dadhabni bara. Oromoo dadhabni bara. Oromoon kaabbichuu aggazaaz ishaalaal ya Minilik nuun jechaa turan. Kaabbichuu aggazaaz ishaalaal ya Hayila Sillaasee. Kaabbichuu aggazaaz ishaalaal ya Dargi. Kaabbichuu aggazaaz ishaalaal ya Mallas. Kaabbichuu aggazaaz ishaalaal ya Gabra Tsihoon nuun jedhani bara. Haga amma Gabra Tsihoon galte Oromoon hedduun. Kuni eenyu walii galee warra dhiyaa kanaa walii galee Awurooppaa hunduu bara. Hatta Araboonni maana dhanu gargaartees rabbi jazaa siyaa kafalu sadarkaa kana geenye bara salphina jala rabbi gadi eenyuun baane Arabootaani bara. Araboonni tun bakka itti yartuu qabdi, bakka itti duuftuu qabdi, bakka itti jabduu qabdi. Nu waliin dhaabbattee Arabaa fuudhee Arabaan ta'an keessaayyuu Turkii fi Arab Imireetiin jazaa keessa jazaa jala rabbiin jennata naa kafalu. Morka guutuu abbichuun kabaheen ka Itoophiyaa mataa ol qabachiisee as geenye Oromoo mataa ol qabachiiseen biyyoota kanaan jechuudha. Rabbi gaditti ammoo leenca waan dalage laala. Akkuma biyyoonni guddatte kun magartanii Iraan akkasii daladde bar meeshaa kana. Meeshaa addunyaa ittiin girgireessite bes nama kaa dubbiin jajjabdu bira Ameerika mattuutti ol ejjatte kuni boolla qotattee lafa jala seentee daladde Iraan. Qoqqobbiitti dhadhii maal godhanii wanni yoo himachaa deemtanii badda akka Israa'el kanatti. Israa'eliin ni jirti jedhanii addunyaan isii jalaan ka'u jedhan mee miskiin jedhan shaamiin biroo akkuma jawwee keenyaa fa'aa taate akkuma lammaa fa'aa taate gartee akkuma baqqalaa fa'aa akkuma Gabra Tsihoon fa'aa taate Israa'el ni baqatte laal dubbiin dhufnaan qullaa taate zeeroo siddammar zeeroo taate abshiru warri gartee isin tun illee rifatin abshiru kanaaf leencichi Oromoodhaa maal godhee waan sadi jajjabduun nutti hin gadiin bahe kun bishaan abbayyaadhaa ka gartee Ijiptillee ni dhoofnaaf qophaa'aa jirti akka ofiititti. Inni illee guyyaa gabaabduu keessatti balbala banatee eebbifamee ofirraa gartee dalagga seenuu deema jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kunoo xaa'oo Itoophiyaan waggaa 2-3 kana keessatti biyya xaa'oo fi oomishtee qotee bulaan keenya yaada malee
dhaqee akka nama gartee biyyee qotee lafa haaratuutti ganda isaatii baafatee addunyaan hiriira balbala keenya seenuu deemte jechuudha. Waan sadiin kana oduu gammachiistu addunyaa rifachiisti. Keessaayyuu Kagaazaa bar nama guutuu gaggabaa maka addunyaa waan kan dhageette amma Ameerikaa irraa eegalii biyyi guutuun isiitu laal. Isaan saayinsii fi teekinooloojii muchaa dhagartee ilmaan teena waa kalqanii diroonii gurguruu eegalan meeshaa lolaa gurguruu eegalan kanaaf addunyaa dachiin cituunii geettee abbichuu ajjeesuu fonqolcha mootummaa irra kaasu baandaa keenya abbaa qabeenyaa Oromoodha. Oromoota rabbi isii godhe. Oromoota nama diyaana jidduumaan dhiifama naa godha akkam godhee of keessaa qulqulleessina. Namni mala beektan jirtani. Mi akkam godhanii yartuu nama keessartu dayyuusa uf nyaattu. Saree badduu saree gara ufii nyaattu. Qoshaashaa kan akkam godhee of keessaa baafa. Amma doolara itti hiranii alaatti erganii hundi siitu gartee halkanii guyyaa wanni mataan itti garagalu jiru Oromoo bara Amaaraa miti Tigree miti. Shaabiyaa miti bara Oromoo. Sa'a 24 namni nu ni qabna jennu. Namni Oromoo ni qabdee ambii nu sodaatu bara namni garii noo dhagayamu hay ibaluma jedhu soo dhagani. Nu qabnu abbichuu qaluuf albee qalattee yaati galgala ganama ufii onneen qabdu dayyuusa ufii qaluu dadhabdee akka itti qaltan nutu isinii qopheessa. Akka itti isin boolla darbitan nutu karaa isinii aanjessa jettee sa'a 24 dhamaa jirti jechuudha. Uumama bara dayyuusu namni yaraan dhiiran jaalatu bara beektu sadise. Wallaalaan hayyuun jaalatu. Jagna eenyu jaalata jagna jaalata. Hayyuu jaalata. Maal goona kaa rabbiin barruu godhee nama uumaa bara. Beekaa, wallaalaa, hattuu, kijibaa, dayyuus, jagna. Hundayyuu rabbiin gartee uumee nuunfattana jechuudha. Yeroo muummichi ministeeraa waan ajaa'ibaa takka dalagee waan takka bara Oromoo wayni amma warri kaleessa ximbi gaallaa nuun jedhu maqaa badaan waan beektaa? Yees na dhaleessu uummata niin jallaan ijoollee ofii rabbi afaan siyaa qabu Oromoo jedhamu uummata barate akkana kanamu ni salphanne abboo rabbi si haa fuudhu ni abboo bati Hayila Sillaasee abboo bati Dargii abboo bati Mallas abboo dhabataa osoo karaa himachuu baanne jechuun jiramne. Maaliif? Ilmaan Oromoo daladdeen laal bakka hunda fooqii bareedaa teekinooloojii hunda itti fidan koota daawwadha achumaan bahee gaggabee namni gaggabdii bara warri wallaahi ni gaggaba yoo jedhake ni beekta warri yoo agartee ati waan jedhuun qabu akkam faarsini faarfamaan rabbii akkam faarsini nama kalee isaan tuffatantu dalage akkam balaaleffanne hojii dubbataa jira kun hojiin dhaabbata wanti teekinooloojiin afoo dhaabbata nama Awurooppaa Ameerikaa dhufeeti nafxanyoonni kadhee kun. Warri kalee maqaa badaa dubbaasu irra dhufee dhama'ee as laalee achi laalee eessa jiraa ofii wallaa akka jedhani bara. Viidiyoo jalaa dhagenne isin poostuudhaa bara yeroo maraan eessa jirraa jedhan. Biyya kam keessa jira eessa buuni xiyyaarra eessa nu buusee bara. Wallaa akkasidha wallaa abbaan feete koottoti. Eessa jira namni adda Itoophiyaa keessa bu'e biyya fedhee dhufe biyya bareedduu feete koottu. Eessa jiraa jetta jechuudha. Maaliif beektaa tokko bara waan maraan kuttee adda addunyaa caaltee Itoophiyaan hagamii jijjiiramtee akkana taateen fudhattu namantu. Sammuu kamiin qabeenya kamiin hagamitti waggaa 7 kana keessa Itoophiyaan hadha biyya fooqii babbareedaatti jala dhaabattee ija bantee ilaaltuu fi teekinooloojii waan hunda wanna barbaadde addunyaa keessatti uffata barbaadde amma uffata barbaadde addunyaa keessa jiru suuqolee Itoophiyaa keessa argatta. Makiina barbaadde amma Itoophiyaa keessa argateeti. Makiina feeta as dhaabbattee ajaa'iba si bira dhaabbata. Teekinooloojiin feeta as si bira jira. Qulqullumina karaa jetta saayikila yaabbattee karaa saayikilaa kanaan tokko sin gufachiif. Winchariin deemtu warri jan qabne kanaan uummanni gubbaa deemu osoo uummata guutuu Itoophiyaatti gannatte karaa bitaa mirgaatii miti karaan tokkochi gamanaa kun akka barbaadeen namni bal'atee keessa deema jechuudha. Akkam godhee bal'isee rabbii kee gaafadhu. Adda harkisee eekamanii diigamin jiraame haa diigamu waga fedhe. Akkami karaan hagana ga'u. Biyya takkaa karaa hin qabne Itoophiyaan karaa tokkocha hin qabdu karaa tokkocha. Biyya karaa tokko hin qabne akkamitti akka sadarkaa san gahe yaa ifaa yaa taappeellaan ifaan dhaabbatu kun guutuun taappeellaan dhaabbata. Ifaan dhaabbatu karaa gubbaa dhaabbatu pooliin dhaabbatu maaliin dhaabbata. Taappeellaan dhaabbata kaameraa jechuun iskiriinaan. Yoo waa galan nama Itoophiyaa keessatti yoo waa galan yoo uummataa waa himuu barbaadde iskiriinuu gubbaa gadhiifta jechuudha. Nama akkana garagallaan garraa gad deeme asii achi deeme iskiriinuu gubbaa waan hundaa argachuu.
Waan uummanni namni TV hin qabne hadha odeessa yoo barbaade iskiriin gurdaan bakka hundi jira. Gurdaa kana bal'aa. Inchii 200 bal'aa bara. Bakka ati teettee shaayii buna dhugdu bakka hunda keessatti bilooka 2-3 deemtee maaltu jira beektaa? Lafa gartee haratti baafattu jira barcumaa TV guddaa iskiriin guddaan kun keessa dhaabbatu. Wanni tokko yoo agale annaawunsii yoo godhe mootummaan kun balaan galee waan gammachuu ta'ee keessummaan dhufte iskiriin argasiis dhiisan. Kaameraan hadha aga xiqqee abba kaameraa akkamii lafa garii yoo hidhatte Itoophiyaa mujittee ilaalta kaameraalee hadha gartee karaa gubbaa hidhamaa jiru poolii irratti. Karaa masan deebiti qulqullumminni hadha huura takka karaa gubbaatti huura takka yoo gabbiyetti. Biyya guddatte Ameerikaa fa'aa keessa waan jedhan magaalaan tun bar qulqulluu jedha namni ilaalee. Itoophiyaa dhuftee hadha no Afrikaa miti jedha abbaan fedhee dhufu. Maaliif ni gahe fooqileen hadha ijaaramaa jiru. Fooqileen amma 72 akka haarawa dalagamaa jiru. Dheerinna ol. Mooliin bakki gabaa jechuudha. Gabaa ati waan hunda isum qofa keessaa daara keetii haga makiinaatiin bitattee hoteela barbaadde keessa bultus si dalagamaa jira.